Maqaan koo Mulluun jedhama. Biyya irraa dhufe immoo Bilisoodha. Kanan lafa kanarratti dhugaa ba'uu barbaade qaniinsaa sanbata guddaa ture. Obboleettiin koo haadha keenyatu si yaade kottu naan jette. Ennaani gaafa isheen akka haadha koo si yaade kottu jettu itti kenni kanan dubbisaan jedhe. Ennaan ishee warra isheen dubbatu jette. Ennaan kan hundumaa dhiisee dhaqee ofii kootii boo'ee kadhadheeni obboleessa kootiin akkamii bishaan dibataa jira jedheen gaafadhe. Innaan qo'ee siin gaafadha naan jedhe. Innaan gaafa inni siin gaafadhe jedhu naa gaafadhu kan naan gaafatee deebi'ee kottu naan jedhe. Gaafa dhufu asii bishaan dibataa argadheen gale. Gaafan argadhee galu akkasan jedhe. Haqee ofii kooti jilbeeffadhee kadhadheeni yaa Waaqayyoon jedheen ani oduu dhaga'ee mitiin jedheen hutuuti lafa kanarratti dinqii namootaaf hojjettu namootatu dhugaa siif baaniin arge halis dhuga baatu keetii ati arraba haadha kootii hitte haati koo akka kaleessa dheengaddaa dubbatte lafa adeemtee naani ani Waaqayyoo fuula kee fuula saba sanaa dura dhaabbadheen dhugaa siif ba'an jedhe. Waaqayyoon hin kadhannee gaafa Waaqayyoon kadhadheedhu ittuma cobsine amantiidhaan itti cobsine anna galee naan nagaa na gaafachuu deemaa ishee waa dhangala'aa gaafan akkas nagaa na gaafachuu iddoo obboleessi ishee dhufee obboleessi ishee nagaa gaafachuu dadhabdee mimmaama ishee dhangala'aa. Innaa yaa Waaqayyoo ati takkaa nama salphiftee hin beektu. Ani immoo oduu dhaga'ee miti hojii hojjettu gurguddaa isaa hadda irratti argeera. Anis dhuga baatuudhaan faana kootiin achirra dhaabadhee dhugaa siif ba'a. Atis naaf hojjedhu anis dhugaan siif ba'an jedhe Waaqayyoon. Na Waaqayyoo ulfina isaaf jedhee arraba haadha kootii hiikame. Gaafa arrabi ishee hiikamu hin dubbatte hin haasofte kaleessa dheengadda yoo nuyi waa gaafanne akkas akkas nuun jette malee waan tokko hin jettu. Innaan gaafa bishaan dibatichaatti coccobsinee Waaqayyo ulfina isaaf jedhee arraba haadha kootii hiike miilli ishee lafa ejjete hin adeemte amma fayyaa isheedha nagaa isheedha sabni ulfina Waaqayyo lafa kanarratti argitanii gochaa Waaqayyo lafa kanarratti argitan hundumtuu Waaqayyoon naa galateeffadhaa dinqii Waaqayyo. Dhaakottuu ammaaf ammatti dafii qaqqabadhu naan jedhan. Ennaan ani immoo bishaan dibataa obboleessa kootiin naa gaafadhu naa gaafatee naani bakka isaanii bu'eetanii sanbata kaniisaa ariifadhee achi ga'uuf hin danda'u waan ta'eef ofii kooti jilbeenfadheeni arrabi koo kun arraba isheeti yaa Waaqayyo sittan laadhee ati dinqii hojjetta dinqii hojjettu immoo dogoggora hin qabu waan ta'eef ani ulfina keen dubbadha ati haadha kootiin milikita guddaadhaan bira naa gahin jedheen gaafan fiigee bira ga'u mana qorichaatii fidanii dhufanii olan maaru qabu gadi qabu mukuma. Innaan gaafa simee dheetanii bishaan dibataa kana haqeetti cobse. Gaafa itti coccobsu haati koo dubbachuu jalqabde. Gaanaan booddee edda isheen dubbachuu jalqabde ani san jedhe nan raawwadha atis Waaqayyo san si gaafadhe naa raawwadhu jedhee Waaqayyoon Waaqayyo san kadhadhee naa raawwate anis san Waaqayyo wareegee nan raawwadhaan jedhe. Kanaafiyyuu gochaa Waaqayyo naa godhee dinqisiisaadha. Namooti lafa kanarra jiraattanii hojiin Waaqayyo hojii dinqisiisaaf ajaa'ibsiisaadha waan ta'eef fagoo taa'ee as taa'ee fagoo irratti hojjeta. Hojiin Waaqayyo dogoggora hin qabu. Kanaafis ani gochaa Waaqayyo dhoksuun barbaade wanta naa godhe hundumaa kanaaf Waaqayyoon galateeffachaa waldaa kana kan dhuftan hundumtuu amanaa ta'a waan fudhattanis amanaa fudhadhaa Waaqayyo dinqisiifamaadha waan ta'eef hojiin isaa baay'ee dinqisiifamaadha. Irra deebiidhaan Waaqayyoon galateeffadhaa fi ililchaa fi caa godhaa fi. Ammamiif arrabni isaanii hidhamee miilli isaanii hidhame yeroo ammam fixeerra? Fayyaama isaanii inni isheen gabaa deemeetti gaafa isheen gabaadhaa dhuftu arraba ishee hidhamaadhaa jedhan. Naannoo adaadaa koo tokkotu jiru gaafa isaan akkas mana qorichaatii dhufanii ilaalanii mukuma qabattee dhaabattee waan tokko hin dubbattu jedhan. Achumaani waamtee dadhabdee qabdee teessiftee boo'icha wajjin kaateeran. Yeroo obboleettiin koo dhuftu inni ilaalti malee mimmaan dhangalaasti malee sila ganama wajjin buna dhuganii kaanii waan tokko hin deebistu. Kanaan booddee zimettee sanbata duraadhaa kaasee hamma gaafa facaasaatti. Gaafa facaasaa dafnoo galgalan galee immoo dafnoo sayitii tokkottan biyya galee kanaan booddee amantii maatii coccobsine Waaqayyo dinqii. Bishaanichumatu hiike. Mee galateeffadhu.